هاي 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 الشمار كفوني دا وتوتا في كبجمتوتا لينسا مولونا فاميلي جرتو نغا كيساني انس نغا كوتي غلطا واقايو سنين جاچو بربادا چانالا كناف ارا ورتاتن سبسكرايب گوچون لايك گوچون شير گوچون كومنت گوچون نودو كاو اسنين جننا چانالا كناف ارا ورتاتن كيسوما برندر بينا سبسكرايب گودا گرماتي كينيا گر فاميلي كينيا تيماكما كيسوما گويا راوان baye isin fayyadu isin qabadde dhufeen jira jechuudha. Baay'ee faayidaa isiniif qabu jechuudha. Waan meeqaa waan sadii yookiin waan laman isin qabadde dhufe jechuudha. Tokko gaaffii man gaafatame keessaa ati duratti leensaa waa'ee waan nu xaqqabu nuuf dhiyeessita turte. Sababiin ati dhiifteef maaliifi jettanii gaaffii naaf dhiyeessitanii jirtu waa'ee yuutuubii jechuudha. Waa'ee yuutuubii faayidaa maalii qaba? Midha maalii qaba? Akkamittiin immoo chaalenjii akkamittiin darbinee maallaqa bira geenya? Isa kana hundumaa isiniif himaa jechuudha. Inni lammataa immoo maaliin gara Itoophiyaa yeroo galle maaliin akka fayyadamnu, akkamittiin akka fayyadamnu, chaalenjii akkamii bira akka darbinu, piroosesii akkamii keessa gallee akkamittiin dhufnee Yuutuubii keenya akka fayyadamnu isinitti himaa jechuudha. Isaan kana sinifan ibsa jechuudha. Tokko Yuutuubii akkamittiin bananna warri jetta Yuutuubii akkatti banattan, akkatti hojjettan, akkatti maallaqa argachuu dandeessan sinifan himaa jechuudha. Daawwattoota keenya egaa isa kana argachuudhaaf laayikii tuqaatiin na duukaa bu'a. Duratti sinifan himaa ijoollee baay'ee gargaareera. Warreen isin gargaare keessumaa harka baasaa Yuutuubii koorratti koomentii koorratti koomentii irratti yaada keessan kennuu dandeessu harka keessan baasaa. Dhugaadha ijoollee isin gargaaree jirtu. Anas mood de senhor na garganta nisto. Jolle YouTube rat na bekat as ambo ke sit na arganitu bilbila ko qawtane na dawala ne chu amma kan na dawale jolle YouTube rat na bekan as fani warre na argantu dande warre na qawtane na dubbisane lensa shi YouTube kubba miti wati jedani na dubbisane chu amas innovna sibra dubna jecha jedani na dawala ne chu chu da nagana dufani manni koballadha waan nama yaaddessu hin qabu waanti nyaatamus qophaa'ee jira waanti nama yaaddessu hin jiru amma gara yaada kottan deebi'a jechuudha ijoolleen na gargaartanis jirtu kan isin gargaares jirtu ammas immoo deemee yuutuubiin gaafa isin sabiskiraayibii 1000 fi viiwuu maannoo sa'aatii 4000 guuttattan isin duraa feel ta'uu danda'a jechuudha. Maal gochuu akka qabdan koppiraayitii isaa ilaaltanii koppiraayitii isin irratti fide taanaan koppiraayitii viidiyoo nama baay'istanii gadhiistu taanaan isa kana koppiraayitii isin irratti fidaa isa kana of eeggachaa dursa garuu faayidaa inni qabuun yuutuubiin qabuun isinitti hima miidhaa fi faayidaa qabuun isinitti hima. Anis akkamitti akkan guuttadhe maallaqa hamma kanaa nyaachuu eegaleen isinitti hima. Namoonni yuutuubaroonni gurguddoonni yuutuubiirraa warreen maallaqa fayyadamaa jiran hin dubbatan ba'anii jechuudha. Maaliif godanyaa ko dawwalaa yuutuubii irratti na beekti achi dhuftee asii bilbila ko qabatte jechuudha. Dhiifama gaa daawwattoota keenyaa bilbila na irratti dawwalame godanyaa kooti yookiin immoo daawwattuu koo saawudii teessee na daawwachaa turte tokkotu asumaan booti dhuftee nyam gootee na qabatte jechuudha. Achumaan bilbila fudhattee achumaan na dawwalte naana dawwalaa jirti jechuudha dhufuudhaafi. Kana nan dhufaa jetteetti akka dhuftus immoo abdii qaba na daawwatti garuu kanarraan kan hafe waa'ee yuutuubiin isinitti immoo barbaada faayidaa isaa fi miidhaa isaa jechuudha. Duratti nutti himtaa maaliif amma nuuf himuu diddee warri jettan yuutuubiin faayidaa qaba miidhaas qaba. Warreen miidhaan isaa maalii faayidaa isaa maali jennee yoo laallu kunoo gara biyyaa yeroo galle achitti yeroo hojii hojjannu nu miidhuu danda'a. Ani amma fakkeenyaaf galgalan hojjechaa ture jechuudha. Guyyaas immoo baneensi mi'een ka'aa ture. Sa'aatii naa guutee jechuudha. Waan isin eebbisu warreen yeroo sana na jala teessanii sa'aatii koo naaf guuttan, naa xabachiistan, sa'aatii xabachiisuu qabdu jechuudha. Yuutuubii gara maallaqaatti daftanii ce'uudhaaf, sanni barbaadu guutuudhaaf sa'aatii 4000 barbaada, sabiskiraayibii 1000 barbaada, maallaqatti ce'uudhaaf. Isa kana guutuudhaaf immoo maal gochuu qabdu? Ani galgala yeroon hojii koo xumure yookiin immoo guyyaas yeroon hojii koo xumure hojii yeroon hojjedhullee yeroo isaan mana hin jirre nan bana viidiyoo jechuudha. Viidiyoo banee lafa kaa'a namoonni ijoolleen dhufanii jala hin tataa'u taanaan jala isiniif xaxxabatu taanaan
isinii guutatee sa'aatiin keessanii jechuudha. Isa kanarraan kanaaf yuutuubiin faayidaansaa miidhaansaa irriba sin dhoowwaa sin cannaqaa yeroo hojjettan hojii madaabii faana jechuudha. Inni lammaffaan yeroo gaa sin cannaqamtanii hojjettanii waan hundumaa guuttanii dhuftanii sin duraa feelii godhu nama aarsa baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif boruutti fayyadamattaniitu? Faayidaa yuutuubii zimmi jedheti miti. Faayidaa guddaa qaba yuutuubiin jechuudha. Yuutuubii ani kan hin bane inni guddaan jechuudha. Inni guddaan irraan fayyadama ittiin taphadha jedheti miti. Irraan fayyadama jedheen warri kaan maal jedhu? Anime yuutuubiittuun taphachuuf ni bahe. Maafan bahe viidiyoo waraabeetti taphadha. Faayidaa irraa argachuufan. Faayidaan argadha jedhaaf amansiisaati. Ittiin jireenya naata as jettanii of amansiisina garuu yoo na milkaa'e ittiin fayyadama jedhaati of amansiisaati itti seena. Faayidaansaa kunoo yeroo naan as jiru kanatti mindaa hin qabu hojii hin qabu mana keessa taa'ee kana hojjadhee mindaa irraan argadha jechuudha ji'aan. Mindaan irraa argadhu immoo yuutuubaroonni gurguddaan manaan argadhe jedhanii hin himan otoo mormi isaanii citee ani kan waaqayyo qooda kanaaf kaa'ee naaf laatu. Haaxiqqaatu namni baay'een nan daawwatu 4,000 wayii ji'anuma argadhachuu sinii galee haaxiqqaatu amma margattaa yuutuubii irrattanii warreen na gaafattan 4,000 wayii nabu ji'an 4,000 sanaa waan mana keessaa mana nan qabaa nan akkiraa yaadayyu waaqayyoo faa galatu waan tokko kasalallee naa bitaa jechuudha saamunaallee naa bitaa jechuudha jireenya ulfaata kana keessatti jechuudha isa kana faayidaa irraa argadheera. Faayidaa yuutuubii isa kana isinis immoo akkasuma saamunaa keessa yoo dandeessan namni dabalatan jibbootuma qabaateeyyuu jechuudha warreen of jajjan lakkanii birrii argachuuf miti jettan sobaa dhiisaa warri birri nyaatan isin dubbattan yuutuubaroonni gurguddoonni jechuudha maaliif obboloonni keenya nuyi gadi jiran warri mana namaa keessatti rakkachaa jiran irraa hojjetanii haa fayyadamanii birri nama irraa argama jedhaati itti himaa haa hojjetan ijoolleen keenya jechuudha inni kaan immoo yeroo biyya gallee. Akkamitti akka banatta warri na gaafattan karaa ima uftanii isiniifan ima jechuudha. Yeroo biyya gallee maalitti fayyadamnaa intarneetii yookiin immoo waayifaa hin qabnu akkamitti hojjannaa warri jettan kunoo waayifaa isa kana harka keessanitti baattatanii deemtu iddoo barbaaddan fudhattanii dhaqxu kan manaas gaxxamachuu dandeessu garuu mana bichaa keessatti isin fayyadan. Mana inni kun amma yoon biyya koo deemee maazarii koo bira yoon deemes fudhee deema. Mana maazarii warra mul'unaa biraas yoon deemes fudhee deema. Asiinis baddaanis gammoojjiinis yoon bahe fudhee deema jechuudha. Kunnarraa naftu jechuudha. Na biraa naftu. Huma fudhadhee deema jechuudha. Haalli naa miijannaan ani birrii koo 1,000 ji'aan itti guuttannaan kun birrii 999 kan faltu jechuudha. Ji'aan. Maali kan waggaa birrii 6,000 kan faltanii banachuu isinii wayya bitachuu isinii wayya aan duraan dogoggore 10,000 kan fala ji'a ji'anii jechuudha kana bitattanii salphaadhaa itti fayyadamu yuutuubii keessan akka barbaadan viidiyoo barbaadan hojjettanii gadhiisanii ji'aan mindaa asii achi argattan viidiyoo babbareedaa gadhiisanii ji'aan viidiyoo mindaa keessan argachuu hin dandeessu. Sini galee achitti hojjadhaatii kottaa garuu achitti sa'aatii guuttadhaa achitti saabiskiraayibii guuttadhaa kuni itti fayyadamuu dandeessu yeroo dhuftan hojjechuu dandeessu warreen yuutuubii eegaltan itti jabaadhaa biraan deebiinaan laafiinaa hojjadhaa miqqanyoominaa namatti miqqanyaa taatan isin taanaan nama tokko daawwattanii laayikiin gootan bira darbitu dhiisii hinamaan fayyaddu jettu taanaan jireenya wanti keessantu qabamaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf sheeris godha garaan keessan qulqulluu haa ta'u. Gaaf sana hundumtuu isinii milkaa'a jechuudha. Waan hundatti isinii mijate kutannoo qabaadha. Nan hojjadha jedhaati kutannoos qabaadha. Isa kana waa'ee intarneetii yookiin waa'ee waayifaa hin dhiphatiina. Dhibbaan dhiphatti hin dhiphatiina. Iyyaaddayina. Inni akka barbaadan birrii 1,000 ji'aan kanfaltanii itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Ani 1,000 nan kanfala yookiin immoo ji'aanii otoo hin ta'e waggaa kan waggaa birrii 6,000 cufuu dandeessu. Salphaadhaan hin da'u. Birrii harkatti qabatinaan. 6,000 si'a tokkotti cufaa 6,000 baafachuu dandeessu jechuudha bitachuu dandeessu waggaatti dhaxxanii eenyu taatu jechuudha guuttuu jechuudha ani duraan dogoggore jechuudha kan ji'aan guuttadhee tureyyuu kan ji'aa waan ta'eef ji'a ji'aan achi deebi'ee birrii 1,000 kan falaa jechuudha amma otoon birrii kashee harka koorraa qabaadhee dhaqee 6,000 kan falee kan waggaa guuttachuu hin danda'a jechuudha garuu hin dandeenye jechuudha. Maaliifi birriin dhufu saamunaadhaa maaliidhaa daa'ima barsiisuudhaa maaliidhaa waan ta'eef hin taa'u jechuudha. Kanaan isiniin jedhaa
faayidaa guddaa qaba YouTube warri madaamin keessa nuti osin hin argin itti bu'aati hojjadha shillaan jedhina hojii kooti jedhaati hojjadha isinii milkoofnaan boruuf inuma isinidha akkuma koo kanaa jechuudha warreen irraa fayyadamtan fayyadameera isinis baa fayyadamaa jedhaati hima maa isinitti eenyuun ta'u waan gaarii tokko godha garaan keessa qulqulleessaati qulqullaa garaan keessa warreen YouTube eegaltanii jirtan biraan deebi'ina hojjadha. Hojjadha akka itti bananis isin hin agarsiisa jechuudha. Namoonni immoo karaa keessa dhuftanii leensaa YouTube banachuu barbaade YouTube akkamiin banadha hojjadheen viidiyoo isin erga jedhee waadaa isin galee ammarraatti hin hojjanne biiziin ture kanaaf dhiifama naa godha. Hojjadhee isiniif hangal lakkisa biizii waan hin ta'eef jechuudha. Har'uma kana hojjadhee yookiin immoo liivii seenaa kottaati ilaalaatuma isin hojjadha jechuudha isiniif eenyu ta'a. Kanaaf daawwattoota keenya kana fakkaata waayee YouTube faayidaansaa fi miidhaansaa kana ani waan nam fayyadeera baay'eetti miidhameeras yeroo hojjadhu jechuudha. Hirriba dhabeen hojjadhe jechuudha. Dadhabee otoo dadhabee nuti kun oollatu fooqii tokko qubaa otoo hojjadhu otoo nyaata hojjadhu otoo qursii isaanii misaa isaanii maal isaanii hojjadhu itti dadhabee YouTube koo hojjadhe asiin ga'e jechuudha. Sini galee irraas fayyadameera. YouTube naadha ka'ees gubachuu danda'a. Isarratti soofgatuun sirrii miti. Kana warreen immoo na daawwattanii hangarraatti na jabeessitanii harsiin nageessaan guddaa galatoomaa waayee YouTube kanuma. Kan biraa gaaffii qabdan yoo qabaattan na gaafadha isiniif hin deebisa. Viidiyoon bahee hojjadhee isiniif hin deebisa jechuudha. Hojjechuu hin danda'a iskiriinii irratti jechuudha. Bilbilaan hojjadhee isiniif hin gadhiisa. Hojjadha YouTube. Namni kamillee yoo amma fe'ee qabaate dabalata hin jibbu jechuudha. Isin galee dabalata hin jibbu. Nagaatti oolaa laayikii tuqaa, sheerii godhaa, koomentii godhaa, viidiyoo kan gadhumaatti daawwadhaa. Nagaan isiniif haa ta'uu jabaadha. Hojjadhaa madaamii keessan otoo isin hin argin walitti hin bu'inaa madaamii keessanii isin hin jedhaa nagaatti oolaa oolmaa gaarii yeroo hunduma yookaan kan isiniif hawwu hawwiin koonni guddaan hunda keessaniif jechuudha anis ofii kootiif duruma kan hin hawwu mana namaatiif bahee kun akkatti mana koo keessa jiraachuun hawwaayyuu isinis immoo mana namaatiif isin baasee biyya namaatiif isin galchee nagaadhaan ilmoo qabaatan ilmoo keessanitti. Maatii keessanitti nagaadhaan isin galchee boqonnaan isin haa jiraachisuun isiniin jedhaa nagaatti oolaa chaa'uu baay'ee.